Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ashama harka fuunee kabajamtoota daawwattoota Aashaa Inda Kadiirtu, akkam jirtan? Nagaa jirra, alhamdulillahi rabbil alamin. Daawwattoota keenya, har'a haala kanaan deebi'ee jira. Har'a daawwattoota keenya, maal fa'aa qabadhee akka dhufe argitani? Karaa kanaan qabadhee dhufe, warri jireenya biyyaa sodaattan asumaan jireenyi biyyaa akkamitti akka jiraatamu isin agarsiisuuf isinin jedha. Daawwattoota keenya, dinnichi na nafne. Har'a wanta akkana isin mul'atu kana qabadhee dhufe, meeshaa namaaf bitee osoo hin taane mana kiyya keessa meeshaa bitee isin agarsiisuuf. Daawwattoota keenya, timirti illee banamaa jira amma. Daawwattoota keenya, tamaariif waan barbaachisu waa hedduu bite. Asumaan immootu ataakiltii na nafne, ani waan hunda waan mana keessa barbaachisu hedduu isaa bite. Gatii isaallee ka yaadadhu keessaa isinitti hima, ka dagadhe immoo homaa gochuu hin danda'u. Haga dhuma viidiyoo kiyyaan wajjin tura. Hayyee daawwattoota keenya, akkuma biyya Arabaatitti tamaariidhaaf waa qophaa'u, akka biyya Arabaatti illee qopheessuu baanne, nullee akka biyya keenyatti tamaariif waa qopheessuu qabna. Manni barumsaa banameera amma yeroo ammaa kana. Kunoo misaaqaa Firdoosa Maamiyyee haala kanaan biteera. Haala kanaan nyaata aynata sadii akka itti qophaa'u kana waa sadii of keessaa qaba jechuudha, daawwattoota keenya. Sanbichaa miti, as keessatti illee aynata yoo godhuu barbaadan haala kanaan qaba. Kunoo daawwattoota keenya, warra ijoollee teessanii misaaqa bituu barbaadan illee hin danda'ama isiniin jedha. Asuma kunillee akkasumatti garaa keessallee kutaa qabaa barbaadan, aynata sadii yoo barbaadan aynata jahallee itti godhuu dandeettan jechuudha. Sanbichaa miti, as keessatti bishaan, asiira adda addaa waan barbaadan akka itti naqxaniif as keessa jira. Kun aynata lama qaba. Kanallee kana hundaa walirratti qabatee kun isaaniin kun immoo qabatanii deemuudhaaf ka haalli mijaa'ee jechuudha. Ni beeytan jedhee yaada. Kuni biyya Araballee ni jira. Kun haala kanaan tamaarii tokkoof jechuudha inni kuni. Daawwattoota keenyaa, kana fakkaata. Misaaqan kun qarshii 4200 ta'e akkasuma fakkaata, garuu urgixanyaa miti. Suuqii gabaa biyya keessa Kadiirtu gurguraan immootu online waan akkanaa kana gurguree hin beeku waan ta'eef gatii isaa hin beeku sirriitti. Daawwattoota keenyaa, kun immootu kunillee akkuma sani bakka wanti isin agarsiisu hin qabu. Kuni ka Maamiyyee, kun ka Firdoosatii jechuudha, daawwattoota keenyaa. Maamiyyee Firdoosadhaaf waan godhame, Rayyaan illee hinaara jennee kun Rayyaaniif illee xiqqishuu tana binnee jira jechuudha, daawwattoota keenyaa. Xiqqishuun tunillee akkuma sadiititti ka bishaanii hin qabdu malee waa hunda of keessaa qabdi. Gizee isaan nyaata adda addaa qabatanii deeman isaafillee asitti ol kaa'uuf ni danda'ama jechuudha. Kun asitti adda asitti kana qadaadamee as gubbaarratti illee nyaata tokko gara bichaa as keessatti baate malee kunoo kunillee qadaada kanaati jechuudha, daawwattoota keenya. Kunoo haala kana kunillee sadi qabdi jechuudha. Akkuma xiqqaattettu waan kas qabdi. Kana fakkaata isiniin jedha, daawwattoota keenyaa. Kanaa miti, isin amma kalaaluu barbaaddanii beeka, waan akka shunkurtii, dinnichaa kana kanaadha. Waan biyya keessa jiru haaluma kanaan kana kana taasisetini. Ammallee asitti illee boorsatu jira. Kun Maamiyyeedha, kun immootu Firdoosiif bitame maachidha. Kana fakkaata isiniin jedha, daawwattoota keenyaa. Kun immoo Rayyaaniif bitame. Kanas maal akka fayyadu sirriitti beektan dura. Daawwattoota keenya, kunis kana fakkaata. Inni kun qarshii meeqaan bitamaa kan 300 moo 400 naannoo sani, garuu dhiifama dagadhee jira. Kun paastan jira, tamaariidhaaf Maal qophaa'edha. hojjetaa jirtan? Viidiyoo hojjetaa jira. Viidiyoo maal taatee hojjeta? Meeshaa kana maal akka ta'uuf viidiyoo hojjetaa? Meeshaa kana maal haa ta'uufi, nama yeroo gabaabaa keessatti biyya galuu barbaadu jira waan ta'eef jireenya biyya keessa akkamitti akka jiraatamu haa arganii hojjetaa jira. Abbaa maammee, kun maali viidiyoo natti hojjettu kana, viidiyoo maaliiti jechaara. Ani garuu maaliif akka hojjedhu isin hin beektani. Paastaan kun birrii 110 gisee ammaa kana jechuudha. Kana fakkaata, daawwattoota keenya. Asitti dinnichatu jira. Dinnichaan kiiloon takkatti birrii 40. Hayyee. Asitti kaarotitu jira. Kaarotillee. Amma isaan dinnicha gidee dinnichaan qaban, gidee kaarotii hin qaban. Hamma hin qabanii. Madaami dhiyeessan ati maal Kaarotiin kiiloon birrii 40. Shunkurtiin kiiloon birrii 110 guyyaa har'a. Har'a kiiloon birrii 110n oolte shunkurtiin adii osoo hin taane shunkurtiin diimaa. Shunkurtiin adiin kiiloon takka birrii 200. Har'a. Mootummaan maal gabaasa yoo ati kana gabaasa? Gabayaa har'aa illee ani maal, ani mootummaa maal irraa godha, ani hin gabaasu uummata kiyya. Kana fakkaatu isiniin jedha, qaaraan birrii 10 hin jira. Kana fakkaata, ataakiltii biyya keessa barnaatachuu yoo dagattan yaadatu. Laala isiniin jedha. Kanaaf immoo maaliin as keessa maal qabnu? Saamunaa tana jechuudha. Wanti isin himuu barbaadu keessa waa chirchaaroo bituuf miidhaa isaa. Gaafa biyyatti galtan akka isin waa chirchaaroo hin binne isinii dhaama. Saamunaa tana takkatti isii jechuudha. Ani suuqii safaraa irratti birrii 50n bita. Garuu takkattiin isii isaa birrii 32 ijoollummaa bitee dhufa. Argitanii jiru, yoo adda adda illee zaniin jiraatan nama. Kun burcuqqoodha, suuqii kiyyaa fidadhee caccabsanii manaan fixan waan ta'eef. Kunillee siiniidha. Siinii biyya jaaladhu kan suuqii kiyyaa fidadhu kanallee. Siin illee na jalaatteedha. Siinillee jalaateera. Milaalame. Siin mircaan kiyya akka Biri naa kenna. Haa shaqaltii akkanaa dhaabee biri fida. Tana bitadhe suuqii kiyya keessa tana bitadhee dhufe ani garuu bareedduudha natti bareeddeti. Gadi birri naa kafali jechaara. Gaafa rabbi jedhe sii kafala jechaara. Hayyee daawwattoota kennaa kana bichaa miti ammallee mokoroonitu jira. Kasteela ciree jira. Paastinii xayyaan birri 70 hin jiru. Amma mootu mokorooniitu jira. Sodaatinaa jedhe. Mokoroniin kiiloon takkaa jechuudha birrii 110 moo 120 110 yookaan 120 akka nama fakkaata. Illee mokoronii ma ayinata ayinataan bitee amma timirtiin banamee jira ganama rafuun hafee jira baay'ee namatti ulfaata garuu immoo homaa gochuu waan hin danda'amne dirqama ganama waan taane isin jenna daawwattoota keenya ammallee kan biraatti jira. Garuu birrii meeqas bitee hin beeku malee bishaan kun hundi birrii meeqas bitee waan namatti agarsiisanii. Kuni timaatimiidha. Timaatimiin guyyaa irraa gabaan birrii meeqayya? Gatiin kan irratti kolfa fayyaa qabdu jechaadha. Fakkaate garaamii keessatti. Gatiin gabaa timaatimii irraa kiiloon birrii 50 dhiifama naa godha dagadhee ture. Bakka Har'a kaanitti timaatimii 40 yookaan 50. Bakka tokko tokkotti 40 bakka tokko tokko 50. Gatiin meeshaa akkanaa mootu guyyamaa yoo barbaade samitti taraa yoo barbaade gadi bu'aa waan dhaabbatan namatti himanii juumallee eeguu miti Shunkurtiin jaabini. deengada 80 haadha 110. Dhiyoo 80 irra garuu 110 galteetu shunkurtiin gabayaan akkanaa kun waan qabatama ta'e yookaan namatti himanii guyyaa itti aanu itti deebi'anii miti. Ashaan dheengadda akkasitti akka hin jenne torban irraa galtanii gabaa dheettanii dheengadda akkas hin jenne viidiyoo keessatti akka hin jenne jechuu barbaada. Meeshaa manaa bitee gale kana fakkaata haalli jiru gabaa biyya keessa illee kana fakkaata haala kanaan bibbitannee jiraanna. Yoo galtan isinillee haaluma nu jiraannu kanaan jiraattanii homaa hin sodaatinaa warri galuuf qophooftan koottaa isin jedha gara mana keessanii. Daawwattoota keenya viidiyoo biyya kanarra qabadhee dhufe kana fakkaata. Wanni irra viidiyoo meeshaa hojjechuu na dhoggee lafa na oolchellee tokko kana asbeeza tamaarii guuruu fi daawwattoota keenya amma viidiyoo biraa kana walitti deebinutti nagaan naa tura. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Viidiyoo akka isin hojjedhu barbaadan immoo commentii jala naa barreessaa viidiyoo kana keessaa jechuudha. Ka meeshaa dirqama hojjedha akka isin meeshaa keessan laaltaniif hojjedha. Mala isin baay'ee laaluun jaalattanillee meeshaa hundumaafuyyuu mana keessa nyaata ta'ee wanta barbaadan gorsa adda addaa diraamaa waan barbaadan commentii jala isin naa geettan hojjedhee isin biraan ga'a jechuudha viidiyoo isin barbaadan. An ammaaf xumuree jira. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.